Sii qaba. Gammachuudha qaba. Gadda takka hin qabu wallah. Gadda takka hin qabu, gammachuudha qaba. Isiniifan gammada, hawaasa kiyyaafis hin gammada. Rabbi isinii haa gammadu. Jiruu teessaniifillee ni gammada. Rabbi isinii haa gammadu. Jaalala hawaasaa baradhe. Hawaasa waliin akkatti jiraatan baradhe. Garuu haa ta'u, wanni guddaan ani isiniin jedhu, isin ol seensisa amma nama lama sadii bicha. Biyya ofii namni hin jaalata. Nama ofiillee namni hin jaalata. Biyya ofiillee hin jaalata. Hawaasa ofiillee namni hin jaalata. Hawaasa ofiillee hin jaalata. Ani hawaasa kiyyallee hin jaaladha. Biyya kiyyallee hin jaaladha. Ganda kiyyallee hin jaaladha. Namni biraas ammoo ganda kiyyaa waa jedhu, hawaasa kiyyaa waa jedhu hin jaaladhu. Hawaasni kiyya yoo naan lolate, bakka an dogongoretti yoo na qabate, yoo naan lolate, hawaasa kiyyan naan lolate, abbaa kiyyan naan lolate. Nama hawaasa kiyyaa ammootiin waan inni jedhe fudhatu. Nama mala namatti baasuu miti ani, nama ammootiin ebaluu akkana na godhe jedhee gadoo kaayatu sanii miti. Abbaa kiyya irratti nama gadoo kaayatuu miti, haadha tiyya irratti nama gadoo kaayatuu miti. Hawaasni an waliin jiraadhu, hawaasni keessa jiraadhu, abbaa kiyya, haadha kiyya, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Dogongora ammootiniin argamte irra walii dabruudha. Rabbiin walii kadhatuudha. Guddina walii hawwuudha. Roobee walashiyyoo jedhe gaallichiyyoo. Walasheen ganda haadha tiyyaati, asumaanuu beekaa. Walasheen ganda haadha tiyyaati. Sheekni Roobeedha hawaasa Horo Booqaa waliin walitti bu'ee wal dhabee, hawaasni Horo Booqaadha mana hidhaa Sheeka Roobee fidanii jettan. Hawaasni Horo Booqaadha hawaasa haadha tiyyaati, ganda haadha tiyyaati. Walashee, haati tiyya Walashee Kattoodha. Eessumman tiyya. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam Makkaa Madiinatti galan, warra eessuma isaaniitti galan. Warra eessuma isaaniitti galan. Warra eessuma isaaniitti galan. Homaa ammoo hawaasni Oromoo qaatis ulfaadhaa, gammadaa, Rabbi ol isin haa fuudhu. Waa hedduu na barsiiftan, naan lolattan, isinii lolame, ilma keessani. Boris naan lolaa, iftaanis naan lolaa, bakka an dogongoretti. Nama isinii qabamu. Nama isinii qabamu. Laa, nuti ammootiniin nama biraatii ammoo waliin kenninu. Diinaa waliin kenninu. Nuti ammootiin booroo hagichallee miti, booroo takkittiidha. Gandi abbaan kiyya itti dhalate immoo ganda Gidaajaa, Orobooyni ganda haadha tiyyaati. Walasheedha, Kattoodha haati tiyya. Booroodha malee nu booroo hagichaa miti. Nama waliin nyaatu. Seenaa nama walitti qabu. Nama ammootiin laal. Hayyoota teennarraa waan bareeda baranne, abboota teennarraa waan bareeda baranne nuti dargaggeessa. Nuti walii tumnee deemuun barbaachisaadha. Qaawa ammootiin diinaan kenninu ammas ta'e mufii takka isinirraa hin qabu ani. Maaliif jennaan, ani si, ati ana. Wal sirreeffanne, wal gorfanne, dogongora irraa wal deeffanne, eessumman tiyya. Du'a walitti qabna, cidha walitti qabna. Abbootuma keennatu ammootiin waan gaarii irratti nu guddise, waan gaarii ammootiin nu eere, waan gaarii nu barsiise. Diina irratti nu guddisan. Diinaa saniin ammootiin hoogganamna. Diinaa saniin bitamna. Walashee, hawaasni Oromoo walasheen asliidha. Namni immoo sadi taa'e illee walashee jedha. Walasheen tun bara ganda eessumman tiyyaati. Ganda eessumman tiyyaa, Rasuulli eessummani dhiyeesse Madiinatti. Ganda haadha tiyyaati. Gandi haadha tiyyaa ammoo mataa karra nana jirti. Mataa kanarra na jirti gandi haadha tiyyaa. Hundi isoo wallaahi diinaa bootaa hin kennu ani wallaahi. Ammas boris iftaanis na loladhaa isinii lolama. Ilma keessanii ani. Isinirraa bahe ani. Foon takka kinoo ila foon takka kana. Hawaasni Oromoo qaatiif ishee kan roobe gidaajaa haa ta'u malee gara abbaatiin haati tiyya immoo tiniin teessan walasheedha kattoo sanuu hangafa. Maarree qilleensa ammoo tini olii gadi fiigu kana namni olii gadi fiigu akkuma fiiguun keessaa gala. Nuti har'aa walitti deebinee kinoo alhamdulillaahi baga hayyuun jiraate, baga ulamaa'iin jiraate, baga maanguddoon jiraate. Waan ammoo taatee argamte ammoo tiniin cabaqa afaanii walitti nu deebisanii mataa walitti nu raran, waan abboota teenna duraanii nu yaadachiisan, hawwoota keenna duraanii nu yaadachiisan, hayyoota keenna ammoo duraanii waliin nyaate, abboota keenna waliin nyaate san duraanii nu yaadachiisan, seenaa duraanii nu yaadachiisanii imimmaan nu boochisan. Nuti har'as ammoo tiniin qaama tokko, foon tokko, diinaa waliin kenninu. Hawaasni Horobooqaatiif Gidaajaan illee tokkuma. Taate argamte tana ammoo tiniin baga argamtee ittiin gammadee wallahi. Wal ammoo tiniin wal nu beeysifte, walitti nu fidde, wal nu jajjabeessite, humna walii taane. Wallahi humna walii taane akka kiyyatti ani. Baga wanni tunuu argamte jidduu ammoo tiniin Gidaajaa ganda abbaa kiyyaatii fi warra Horobooqaa walashee kattoo haadha tiyyaa baga wanni kun argamte, ammoo walitti nu fidde, garaa wal nyaanne, wal jajjabeessine, humna waliiti nuti, diinaa waliin kenninu. Ammas mufii takka isinirraa hin qabu wallahi. Osoo waggaa tokkollee ka hidhamu taate ilma keessan hidhattan, ilma keessan ammoo tiniin seerattan, ilma keessan ammoo tiniin adabattan, ilmi keessanis isinii adabame, isinii yakkame. Maaliif jennaan har'a ilma keessan yoo hin adabatin namni biroo bor abbaa keennaan waa jedha, haadha teennaan waa jedha. Kan ammoo ani hin hayyamu. Qaawa diinaan kennu ani. Nama ammoo tiniin ebelu akkana na godhe, ebelu akkana na godhe jedhee nama har'a ammoo tiniin faallaa san dubbatuu miti an. Gammachuudha qaba wallaahi, gabii wahii qaba, dasii wahii qaba. Yaa walashiyyoo tiyya, walashee booqaa, ulfaadhaa, kabajamaa. Duraanillee Rabbi isin hayyuu isin godhe, beekaa isin godhe, beekatu isin keessa jira, hayyutu isin keessa jira, ulamaa isin keessa jira. Ummata sirnaati, har'as ummata sirnaati. Hayyummaa kana isinirraa Rabbi hin fudhatin. Gootummaa kana Rabbi isinirraa hin fudhatin. Nama meeqatu isinitti hawwa. Maqammaan walashee jedhu kunuu maqaa guddaadhaa bar. Maqaa guddaa bar. Meeqa kamtu walashee taana je'e ammootiin ta'uu hin danda'u malee. Kun waan Rabbi isinii kenne. Waan Rabbi naa kenne ee ganda haadha tiyyaati walashee walitti qabna. Kanuma akkanaa miti abboo. Kanuma akkanaa miti. Hayyutu nu keessa jira, beekan nu keessa jira. Kaleellee hayyuun nu keessa ture, maanguddoon nu keessa ture, beekan nu keessa ture, har'allee beekan nu keessa ture, dargaggeessa beekatu jira, hayyutu jira. Ani keessani. Eessa na fiddan? Qaama tokko. Eessa wal finna? Wallaahi gammachuu kan qabaa. Homa takka osoo waggaallee kan mana hidhaa keessa turu taate abbatu ilma ofii adabe. Ilmillee abbaa ofiitiin adabame. Ee dhugaa. Nuti uummata tokko, jasada tokko, booroo takkittii, booroo hagichaayyuu miti. Akka namni jedhu booroo takkittiidha. Meeshaa qabnu walii qabna, duniyaa qabnu walii qabna. Humna tokko taateen argamte tun ammoo tini wal nu jajjabeessite, wal nu beeksifte. Walitti ammoo tiniin dhufeenya ammoo tiniin kaluudhaa nu goote. Qara namni ammoo tiniin aadaa qaba namni duraanii. Gaafa cidhaa, gaafa du'aa eessuma keeti, abbiiraa keeti, adaadaa teeti jedhee wal barsiisa namni. Har'a namni wal tumee wal barata. Silaa nuti karaa abboota keenyaa gad dhiisuu hin qabnu. Haa ta'u ammoo tiniin waan kana haa cimsannu. Yaa walashee ammoo tiniin kattoo nagaa, walashee Orobooqa, walitti dhufeenya lafarrattillee qilleensarrattillee garee walii hiinee walitti dhufeenya wal jaalala haa uumnu. Akka diinni ammoo tiniin nun arganne, akka qaawni nutti hin banamne. Wallaahi gammachuudhaan qaba, isinitti gammade. Hawaasni Orobooqa hawaasa kiyya, walashee asliidha. Ammas ammoo tiniin bakka rakkinni jirutti ammoo tiniin rakkina niin dubbadha. Gammachuun teessan gammachuu tiyya, gammachuun tiyya gammachuu teessani. Wal utubnee haa deemnu, wal haa jajjabeessinu. Bakka ammoo dogongorri argametti ammoo wal haa sirreeffannu. Nuti uummata diinaa wal kennuu miti aboo. Uummata ammoo hawaasni biraa badhee laalee badhee taa'ee nutti kolfuu miti nuti. Haganaa ta'uu hin qabdu sila. Haganaa turuu hin qabdu sila. Haganaa qilleensi ammoo nu seenuu hin qabu. Baga walitti dhufne. Baga ammoo fuula gaarii namootni gammachuudhaan namootni walirraa galle. Gammachuu tana Rabbi walitti nu haa dhaabu. Hayyuutu jira, beekatu jira, maanguddoo bareeda qabna. Maanguddoo bareeda sanillee Rabbi umrii isin haa tursiisu, nu keessa haa tursiisu. Har'a abbaan bokkuu bara. Abboo har'u wallaahi abbaa bokkuu fuuluma keessa laaluun saalfadhe. Walashee Oromoo kaa abbaa bokkuu walumatti qabna. Hayyuu bareeda, maanguddoo bareeda. Ukure siimaan islaamummaatu akkam isaanirraa bareetti. Rabbi umrii isaan haa kaa'u ammallee. Hayyicha bareeda. Aboo boruu isaan bira dhaqaa meeqoy. Motoruma tiyyaan boru isaan bira dhaqa. Wallaahi hayyuu bareeda. Yaa walashee ammootiin Oromoo qaa dhagaya. Abbaa bokkuu walitti qabna. Abbaa bokkuu har'an fuula keessa wayita laalu. Aboo warra duraaniitu irraa naa mul'ate wallaahi. Gootummaallee isaan keessa arge, hayyummaallee isaan keessa arge, diiniillee isaan keessatti arge abbo. Ifnana bareeda isaan keessatti arge abbo. Kallacha isaan dhungachuu saniin ammootiin ifnana wayii isaan keessatti arge. Rabbi umrii isaan haa kaa'e. Borilleen dhaqeetiniin ziyaara abbaa kiyya. Wallaahi Rabbi umrii nu haa kaa'e. Waaw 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 wallaahi dasna jedhe. Wallaahi dasna jedhe. Ani dubbii tana dhugamaan dubbadha. Maaliif jennaan nama bareeda qabna. Hayyuu bareeda qabna. Garuu wal hin beekne. Hayyuu keenya ammas hin beekne. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qalbii dhugaa, dubbii dhugaa yoo dubbatan das nama jetti. Dhugaa santu das nama jedha. Dhugaa baasanii yoo dubbatan dhugaan das nama jetti. Sobaa harkan dhoynu, kijiba harkan dhoynu. Osoo kijiba harka dhoynu taate daqiiqaa 20 keessatti akkasitti wanni sun bakka hin argattu. Akka inni warri gidaajaallee gandi abbaa kiyyaa gammadee Oromoo innillee gandi haadha tiyyaa gammade san argitanii dhugaa jirtu san na bira. Dhugaa na bira jirtu santu isin gammachiise. Baga gammaddan. Isinis ammoo tiniin baga gammaddan, anis baga gammade isinitti gammadee jira. Qaama tokko. Dhugatu akkasi. Ammas wal bira jirra, boris wal bira jirra. Homaa hangama kiyyaan isin bira jira. Hawaasni kiyya ka gidaajaas, hawaasni kiyya ka Horobooqos, jaalalli tun ammootiin akkatti nuu fuftu, gammachuun tun akkatti nuu fuftu. Waa hedduu qabnaa beekaa, madaa hedduu qabnaa. Ofirraa qolla. Waan gamanaan nutti dhufu ofirraa qolla, waan gamanaan gamasiin isinitti dhufu ofirraa qoltan. Waan kennama Rabbiin kenne maal walashee yoo jenne Orobooqa walasheedha ee walashee aslii waan Rabbi kenneefi akkam goota naa irraa fudhachuu dandeetta? Anama waan Rabbi naa ta'e narraa fudhachuu dandeetta? Nama harkuma kana ammootiin ka isaatiimi jedhu jira bara. Harki kun kiyyaa mi amma kinoo? Ka isaatiimi jedhee nama kakatu jira harki kun. Kinoo kiyya akkam goota harki? Maal jettan mata yarana maaluma jettan? Walashee horobooqa walashee asliidha ee walashee aslii. Ganda haadha tiyyaati kattoo. Eessa immoo eessumman tiyya? Harka kana ammootiniin kasheekaatii miti nama jedhu jira. Harkuma kana kan isin mul'isu. Tayyaa askarii. Eenyuun seensisa badaa? Ila soonaa kadiir mannaa? Ila rayyaanii faayi jala jirti. Maali mee seentanii soonaa? Soonaa seenaa. Anaa dhufu, anaa dhufu. Soonaa, assalaamu alaikum. Wa'alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkami, nagaa? Nagaa fayyaa wallahi. Abbaa Hasan Aadamoo turaa ganama dhaqiitii mataa nu dhungadhu kaaleenca keenya. Manni ani Aadama turaa duraan akkasitti hin beekullee beekani. Ogguun isaan arge numan gammadeeyyu. Akkana jedhee ilaalaa. Nagarri nuura isaanii akkatti bareedu, nuuruma ijumaaf akkatti lama. Wallaahi wabillaahi nama gammachiisa. Maaltu na gammachiise beekani? Iimaa islaamummaa diinitu isaanirraa ifa, hayyummaa qaban, maanguddoo ajaa'ibaati. Abuu, Rabbi umrii haa dheeressu. Rabbi umrii haa dheeressu wallaahi. Rabbi umrii haa dheeressu. Wallaahi isaan bira ga'uu fi ati isaan wajjin teessee akkasii haasa'uu wanni nu caala nu gammachiise hin jiru. Alhamdulillahi, baga wanni tunuu dhufte, waa hedduu nama barsiiftii beeku. Ani hin beeku ture, bila hin beeku beekani. Wallaahi isaanii naan jedhan abooniin Mataa baaleetii bar. Subhaanallahi, wallaahi das na jedhan. Maali, nuti isaan jala jirra bara abbaan bokkuu. Gala hayyuudha. Gootummallee isaanirraa naa mul'ate. Diinitu isaanirraa isaan keessan naa mul'ate. Oo, borillee ni dhaqa'an, iftaanillee ni dhaqa wallaahi. Maa bira dhaqaati ilaal, sirna haasaya akka baaleetitti namni haasaa nama sanirra danda'u hin jiru. Har'aan gabbuu irraa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz Sheikh Robe. Lakki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Robe. Salaamu alaikum. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sonaa kadiin naan lallabdu, Rabbi sodaadhu. Imrishaa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Harkaan lafa qabadhu, sheekaa roobee jedhe. Sheeka Roobe. Harkaan lafa qabadhu, sheekaa roobee jedhe. Sheeka kiyya. Sheeka kiyya. Tahiyyaa askariyaa. Namni haqa anaa Linkii godha. Copy link yeroo Sheeka Roobe takkamii jaalatu jira sona. Rabbii jedhi Assalamu ragaa alaikum bahi, Rabbi warahmatullahi sodaadhu. wabarakatuh. Ustazuna. Alaikum salaam wa Hayyoo rahmatullah. mucaa jedhan tokko naa galcha. Hin Abbaa jiru wallaahi, hin jiru. Gammannee, baga Rabbi isin gammachiise kaa, isinillee baga Rabbi nagaan isin baase. Amiin, amiin, amiin. Eenyuun galchi jetta? Gammachuu waliin dhaabbattu Rabbi isin Hayyoo haa mucaa jedhan tokko ka akka gaafa ati hidhamtedhan hirriba dhabee akkanatti taa'ee yeroo mara maraatu tokko jira na wajjin. Akka abboo wallahi. Qanyoo. Qanyoo jedha. Qayyoo jedhee keeppii Qayyoo wannoo qayyoo. kootii diimtuu takka godhate, dhiira haati deette ana Imrishaa isa walii hafe gaafa dhiirri gammaddee lafa dhiitu maal ta'e olumaa dhiisi sheeka. Waan nama ol dhiitatee illee hin haasofnu, dhiisa. Nuti maali, gammachuma teenna haasofnu. Dhiisa. Maali beektan, qilleensa. Waan qilleensaa kana taree kinoo haganuma. Nuti ilmaan abbaa tokkooti. Eegalaa cabaqa afaanii abbaa keennan nu keessa jira. Adamoo turaa abbaan bokkuu hayyuun beeku. Kan wallaahi akkana. Isaanii asiis maanguddootu jira, maanguddoo hedduu qabna. Ganda eessummaan tiyyaati. Haati tiyya wala sheekattoodha, asliidha. Mataa walitti nu qabanii wal baradhaa jedhanii, yoo gara wal hin baratin illee wal jabeessaa jedhanii, walitti gammannee, waliin nyaannee, garaa wal nyaannee addaan kaane. Isaan Rabbi umurii haa kaayu. Wallaahi yoo billaahi isaan Rabbi umurii haa kaayu. Baga isaan, wallaahi sheeka, baga isaan gartan. Abbaa Hasan Aadamoo Turaa Kimoo Damboobaa arguu jechuun mataa walasheeti katto. Abbaa Waan gadaa jennee walasheeti. Yaa Allah, har'aa duniyaallee si jira. Borii akiraallee si jira, niyyaa kiyya kaasu si bira. Har'aa duniyaallee si jira. Boruu akiraallee si jira, niyyaa kiyya kaasu si bira. Kiyyeeni bara boora ayyaanii kiyya. Xiqqoo qabdu si maaluma taate. Wallahi ammallee akkasumatti biyyaa isin eegoote Rabbi ol isin haa fuudhu abbo. Yaa Allah, Rahmaani jechuun kee dhugama, Rahiimi jechuun kee dhugama, mala kenna laalii ufuma. Kayyinneen barra ayyaan yoo wayita mana hidhaa keessallee. Kunoo komantiin irratti qabee jira, kayyoo sun sheeka, kunoo komantiin irratti qabee jira ka keeppii kan diimaa kan. Abboo, ummata akkanaa kana bara masgiida Nuurii irraa bara hayyuu hedduu, beekaa hedduu, aalima hedduu. Saffaa duraatii dhabne. Har'a Aadamoo Turaa abbaan bokkuu walashee bara ammootiin bar dirri isaanii hedduun biyyee jiraa bar. Aboo nama san dhaqqabatuu qabnaa, du'aayii irraa fuudhuu qabnaa. Wallaahi du'aayii. Wallaahi nama seenaa lola gaafa daangaa gammoojjii Baalee keessatti qabsoo isaan godhan, warabbal kaaba, isaan bira sitti hima. Aadamoo Turaa lola gaafa gammoojjii Baaleetiin lolli bahe dhugaa sitti hima. Nama salphaan si'in, nama halkanii guyyaa dhaqxanii ziyaartan, namni naannoo san jirtan, sheeka amaanaa isinii kennan. Inshaallah. Qayyoo Baalee, qayyoo Baalee arge, qayyoo Baaleeti. Ee, qayyoo Baaleeti, isa. Copy linkii godhaa gaa. Ee, akkaan. السلام عليكم أستاذ. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa akkam jirtanii? Baga nagaa hambaatan, maasha Allah, wallaahi baay'ee gammanne. Bara ani azini hidhaan turre, bar mana hidhaan turre, leenjiirra ture. Ee, nageenya keessaniif karaa gortan, wallaahi maa nuu gala. Leenjiirra ture. Leenjiidha. Maaliif ani nama ganaa ol deemaa jiru, nama Jupiterii irra koruuf deemu, namni Jupiterii irra koruuf deemu keellaa tana dabruun barbaachisaadha. Fatanaadha, qormaata irra jira. Qormaata tana immoo 100tti argatte naan jedhanii Adamoo Turaa, rabbi umurii haa kaayu, aajiin itti naa farramanii sammuu isaan duggadhe, rabbi umurii isaan haa kaayu, akkasitti ol kute. Ummanni Oromoo qaa walashee asliidha. Ganda haadha tiyyaati. Xiqqoo aduu si gubde jala gaaddisa si kenna naan jedhanii gaaddisa na kaayatanii. Ilmaan isaaniiti. Akkasii bar leenjiirra ture. Yoo har'a Bishaan gaafattanii aanan isinii kennanii wallaahi. Akkasii isaanirraa tarsiimoo fudhadhee, isaanirraa barnoota fudhadhee, Adamoo Tura akkatti deemanii yoo akkatti deeman bakka gayan naan jedhanii, ammoo aduu jalaa gaaddisa na kaayanii, mana na kaayanii, leenjii ammoo naa kennanii, qormaata ammootiin na qoranii, nama ammootiin ol guddataa jiru, nu keessaa mul'atte, nu keessaa baate, mul'ata keetu mul'ata keenna, maarree ammootiin galma san ga'uuf ammootiin gufuu tanallee yoo dhufte akkana ofirraa deebisi, qoree tanallee akkanatti ofirraa deebisi naan jedhanii na gorfatanii, na barsiifatanii ganna dhiisanii. Ani ilma isaaniitii gorfamee fi baradhee fuulduratti deemaa jira. Fuuldurri kiyya ifnanaa maal taate ree? Ati warra duubaa haasa'u dhiisii iyyuu maal gootaayyuu, akkuma waan hin haasa'iminii godhi, dagadhu. Gaafa waan dubbii isaanii kaafte galma keenya ka fuulduraa sanii ga'uu hin dandeenye. Kaayoo qabaan, galma qaba. Keellaa tana mootin akkam godhee dabra? Akkuma nama hin arginii godhee bira dabra. Gufuu tana, qoree tana ammootin akkuma nama hin arginii godhee bira tara. Kaayoo kiyya guddaa, galma kiyya guddaa waan ta'eef yeroollee hin qabu, sa'aatii hin qabu. Abboota kiyyatu ammootiin hin laal diiniin guddate, hayyuu of keessaa qabna, beekaa of keessaa qabna. Akka Adama amma abbaa bokkuu san, umurii rabbi isaan haa dheeressu, Adamoo Turaa akkatti yoo deeman bakka gayan naan jedhanii, na jalaallee hin jarjarin, duubatti illee nafin, wasaxumatti naa deemi, ati ilma kiyya, isinitti dhiifna, biyyoollee biyyallee isinitti dhiifna. Nama hedduutu ammootiin hin dabree ganta akiraa jira naan jedhanii barnoota hedduu naa kennan. Hayyee je'eenii sammuu isaan dhuggadhe, du'aa'ii naa godhanii, naa tufanii, galma gahi naan jedhanii, galma deemtu san irraa ammootiin haasinni sin argin, budaan sin argin, waanyoon sin argin naan jedhanii, du'aa'ii isaanii irraa fudhadhe. Maal balleesse? Mana hidhaan turre, ani leenjiirra ture. Qormaata naa kenname, qormaata san fudhadhe, akkasanii lafeedhan tiyya. Amma dubbiin isinii galte, warra biraa jedhi isinii galte. Nu galte, nu galte wallaahi. Nu galte wallaahi. Leenjisaa gaariidha, amma booda leenjisaa gaarii. Namni Aadamoo Turaa mataa Baalee, mataa Baalee, dhiira Baalee, ta waa dubbattu bareeddu, ta sirna dubbattu, ta gumaa fixxu, ta gumaa feete fixuu dandeettu. Bira dhaabatee isaan isin gorfatan, mataa itti mataa dhugaa jechuun hin beeytan, isin qaamaan argitanii jirtan. Dhiira yeroon hin jijjiirre, nama har'a silaa waa irraa baratan. Isaanuu library deemtu beek, kitaaba deemtu, isaanuu kitaaba seenaa guddaa deemtu, nama san. Carraa guddaadha namni magaalaa ganda san ijaaree jabeessee qabee akkasitti isa achiin ga'e isaani. Alhamdulillah, baga ijaan gartanii, baga wal agartanii, baga wal bartanii, baga harka wal salaamtanii. Ulfaadhaa, dhaqaa dubbisaa, waliin oolaa, waliin bula, irraa barreessaa, irraa dubbadhaa abboo. Nama dubbatuuf Bara tolu isinilleen jalqaba isaanillee nama. Kuni jalqaba keenya jedha. Isaan waan naan jedhan ammallee nama lafaa ol dhufu biyyaa fi biyyeen illee isinitti hafti. Diinii rabbii illee qabdanii. Nuti karaa irra jirtu kanarra akka nu jalaan maynee fi namni diinii qabatee deemu xiqqoo akkana yoo gore waan biraa fuudha. Waan sana ammootiin akka hin fuune si gorfanne, akkuma diinii kanaan si beenu diinima kanaan nuu deemi, diinima kanaan bakka nuu gahi. Namni diinii ammootiin hin laal rabbitu ol fuudhe, namaa miti. Abbaan bakka inni uf kaaye namni illee kaaya. Teessoo tana rabbiin sii kenne, rabbi si jalaan kuffisini. Dogongora argamte ammootiniin rabbi irra si haa dabru. Nullee irra sii dabrinii du'aayinaa godhanii. Akkasitti ammootiniin karaa qabatte kana gad hin dhiisin jedhan dhugaadha. Karaa qabadhe kun karaa diiniitu bareeda, rabbi diinii nu bareeche, diinii nuu kenne. Gaafa ammootiniin diinii kana keessa xiqqoo akkana karaa mayne namni ammoo maqa keenya san laala, maaliif nutti hidhata waan ta'eef, nu jala deema waan ta'eef, deemsi keenya ammoo barumsa ta'uu qaba. Teessumni keenya barumsa ta'uu qaba. Sii galaa? Kanaaf namni nama fuuldura jiru kana ammootiin teessuma isaa laala, deemsa isaa laala. Gaafa deemsi inni deemsi isaa jallate kun ammoo maal taya? Waan jedhu ammoo na barsiifatanii. Akkatti yoo deeman galma gayan naan jedhanii, bakka kana gad dhiisin, karaa qaxxitaa kana gad hin dhiisin, ispaaltii kana gad hin dhiisin. Ispaaltii irraa yoo gorte ammootiin qiletu baranaan jira. Qilee san irraa ammootiin na qabatanii. Aadamoo turaa rabbi umrii haa kaayu jenna. Anallee rabbi umrii haa kaayu. Naa tufanii du'aayii naa godhanii. Kun jalqabaa yoom dubbanne mala isaan bicha isaantu mataa malee Oromoo Gidaajaan illee hayyuu qabdi, beekaa qabdi, aalima qabdi. Kanneen irraallee ni dubbanna, waan biyyaa biyyee keenyaa turraallee ni dubbanna. Si hamaa ammootiin hin cabaquma afaaniiti malee waan biraatii miti bara. Haganuma sana immoo wal sirreeffannee cabaqa sanillee Nuti gaafasuu dhaabannee jirra. Harka kana laala. Manni illee mismaarri mana Akkaan. qorqoorroo Akkaan. maagaa dhoqqee uumama walitti dhufee mana ta'a. Nuti akka manaatiin hin jiran. Tayyaa askarii. Nu akkana kunoo isaan jala guddanne, isaantu kunoo daa'imummaan garafanii kabalanii gadi qabanii nu micciiranii nu mushishanii nu guddisanii. Abbaa keenya mataadha. Gaafuma isin waan kanatti seentanirraa dhaabaa jenneen, wallaahi jecha lama bichaa jedhee bilbileef. Kunoo isaan gaafatta, jecha lama qofa. Namni isin dhooytan sun dhiira akkasiitii miti, dhaabaa, abbaa dhaabaa jennaan, hee akkana akkana. Wallaahi gaafa san quba qabdaatillee fiiganii maal godhanii waan san mara fixanii harkaan qabadhe naan jedhan. Ganama kana gorfadhe, tolfadhe, leenjisaa gaarii ta'ee gabbaafadhee, leenjisaa gaariidha. Amma booda yuunivarsiitiidha deemaa irraa baradhaa nuun jedhan. Sheekaroo bira dhaqaatii, isaan mataan isaanii yuunivarsiitii ta'anii jiran, eebbifamanii jiran nu biraa nuun jedhan. Tahiyyaa askariyyaa sheekaroobe fataa jedhe kun akkana. Wallahi sheekaa roobe amma durallee wallahi barumsa guddaa nu kennaa turani. Ammallee leenjii fudhatan kanarraa waan hedduu akka nu qoodan abdii qabna. Isaan hin abdannaa, nama jabaadhaa, rabbi umrii haa dheeressu. Nageenyi isaanii bakka jiru maratti rabbi haa eegu. Tika rabbi jala haa jiraatan wallahi. Qayyoo dubbadhaa, amma bar waa baradhe, maal baradhe? Ufiillee haasa'ee 50%, 50% nama dhaga'uun dirqama. Dirqama. Akkana. Qayyoo maal jetta? Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam warahmatullahi. Tokkoffaa irratti soona ustaaza, baga gara miidiyaa nagaan dhuftanii, leenjii gahaa argattanii dhuftanii. Ani waa baay'ee dubbachuun barbaadu, wallaahi hedduun gammadee, hedduun natti illee hedduu gammade. Sonaan ni beeka. Ani waa baay'ee wanni dubbachuu barbaadu takka yoo jiraatte nama galateeffachuu barbaada. Warri akka Ziyaad, warri akka Soonaa, warri akka Imrishaa, obboleeyyan tiyya galatoomaa, ulfaadhaa isinii galee.